هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشباب كفوني هردوتوتا ولا بوتوف جرى جرتو هرا اللي ديبيني هرا سورة الغاشية في عباسة سني كراني أشيبو دا غافي ديبي كنا إنو إنجفتك جدو أقدماتي نوجي تراتي إنو كنجفتو يادا كيسان كنا سني جنة أما اتفوف نغار قرآن هيا اتفوف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشية عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين عانية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مبثوثة مصفوفة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفع الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا سببنا الماء سبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها هبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الساقة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه ووجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قطرة أولئك هم الكفرة الفجرة صدق الله العظيم gaafi deebiidha gaafi deebii eenyoo kan jifatu laaltanii qabxii kennitu gaafin tokkoffaan ana eegalamositu eega okay soomni harkaan islaamaa shanan keessa sadarkaa meeqaffa irratti argama harkaan islaamaa shanan keessaa soomni sadarkaa meeqaffa irratti argama afraffaa. okay argatte itti hoos Maanaadha. Ijoollee nabii keenya alayhi salaatu wassalaam shamarran keessaa jechuudha sadii maqaa jira. maqaa shamarranii Faaxima Takka
Zainaba. lama Amina. Hee. narganne Takkati mayu. lama argatte garuu Takkitti argadde damare. takkitti dhabdare hin taa'u barteera. Tole takka dhabee mire. Laa kan akkuma waan argadhe tanaa qabee. La hin taa'u. Sadaffaa ruqiyyaa. Tole gaafii lammaffaan anaa suuraan quraanaa meeqatu maqaa nabiyyootatiin moggaafame? Maqaa nabiyyootaatiin kan moggaafame Qabamtee ofadha. Ayyee. Yusuf, Yusuf, Yunus, lama, Nuh, sadi, Ibrahim, afur, Muhammad, shan. Jaffan maali? Himi kaa. Jaffani Nuh jedhee? Gaafa anatti si guuta Hud. Suuratul Hud. Suuratul Hudi. Das akkuma waan argatetti si kennaaf gaafii shan deebistee takka dhabde waan ta'eef an qabdii guutuu si kenna geeraan jabaadha. Okay. Haati rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam maqaan isaanii eenyudha? Amina. Argatte mashallah. Okay. Amana. Nabiyyi qurxummii liqimsite eenyudha? Nabiyyi qurxummii liqimsite? Nabiyyi qurxummii liqimsite. Ibrahimi? No. Sagalee yelkaa samanuun isin dhaga'u. Hayyee yaalika takka qofa si yaali. Ibrahim jedhe Ibrahim. No. Yunus? Ibrahim. Yunus? Argatte. Yunusidha. Mashallah. Okay, gaafii meeqaffaa si gaafadhe? Lama na gaafatte tokko deebite tokko dhabde naan jedhe. Laa sadi si gaafadhe na fakkaata. Itti fufayyee. Afuraffaadha. Kan ta'e na gaafadhu baay'ee yeroo adda afuraffaa ta'e sadaffaa ta'e rakkoon qabu. Okay. Ji'a kam keessa bu'e Quraanni? Baatii kam keessa? Quraanni baatii kam keessa bu'eette? Kun beekamaadha kan baatii ramadaanati. Laafuma si gaafadhanii. Okay. Anaam maqaa rasuulaa haga akaakayyuutti waamte. Maqaa rasuulaa haga akaakayyuutti. Nagaa Rahman isaan irratti jiraatan. Muhammad bin Hanjar sirre. Ayyoo. Bin Yaaqubi. La. Hai marree dhabdee dhabeela sitti maal kun? Muhammad bin Sila maqaa rasuulaa hin beektu? Nan beeka garuu maqaa isaa. Marree akkamitti abbaa isaanii hin beektu? Kana wallaaluun ishee miidha yoo. Abbaa isaan akaakayyuu isaan beeka. Akaakayyuu miti kaan akka akaakayyuutti waan hin jenaalee abbaa irraa eegaltee akaakayyuu jechuu taata. Muhammad Abdallaadha. Nan gaafatin iddoo na gaafattaatu kan gaafii si gaafate. Danda'u. Dhabdee mire. Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim. Ma Abdallaadha nammaan. Ma na gaafattaatu Abdallah itti oofuu dabale. Na gaafii deetee na gaafata. Dhabde gabaabumatti dhabdeerta Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdul Muttalib ibnu Akaakayyuu Hashim. isaan beeka. Akaakayyuu sin gaafanne naga akaakayyuutti ta'e gaafate sin jedhan. Gaafii gaditti fufu dhabde. Ma labaree kamanaa deebisee yoo. Ma deebifte Abdallah dhattee na gaafate malee Abdallah itti jala sartee shakkii qabu. Muhammad bin Abdallah jedhe Abdallah. Abdallah dhattee na gaafate malee waan deebifte. Kan akkuma waan argatu. Kana hordoftoonni asirratti nu dhaggeeffachaa jiran ni beekan rakkoon qabu. Kami dhugaa? Hin arganne fakkeenyaaf gaafii tokko mana nama gaafate.
namni sun akkanaa jedhee nama gaafachuu qaba itti amantee deebiin kan itti deebisuu malee deebi. Ayillee barbeekeet Maa maal eega shakkuma beeyte maa siyaa. Abdallaa dhatte maa shakkii tare. Haa yaate hoo. Okay. Nama soomuuf gammachuu meeqatu jira yookiin argate jechuun namni soomu gammachuu meeqa argata? Gammachuu lama. Maal fa'a? Yeroo sooma furuu fi yeroo arbii isaate wal argu. Daawaa inni irratti argina waan irratti akkasii jedhuma. Maashaallah. Dhumatee gaafiin? Gaafii tokko naafe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eessatti dhalatanii eessatti du'an? Madiinatti dhalatanii? Hin gaafatin ati nabi faalaa hin gaafatin. Haya. Nabi suurii deebisu malee Haya deebisu. makkatti dhalatanii madiinatti du'an. Yes argatteerta. Hmm. Akkasii gaafiin dhumatee hordoftoota walaabuutu yeroo qophii biraatiin akka walitti deebinutti nagaan tura eenyu akka injifatee qabxiileen asirra jira. Akkiidhaanuma. Akkasii ilaala har'a nama mo'atee Laa ana. akkasii dhumattee. Ana mo'ate dhuma dhugaatu. Qabxiin asirra jira rakkoon qabu kun. Akkasii akkan injifadhe namni maruu argaa jira. Laa ana ana. Baay nagaatti.